Egaa lijin kiyya bukkaa'ee jira, ga'ee jira. Kunoo abiddas qabsiifadhee jira. Eleen biyya arabaa kana jirti, kunoo irra ilaalina. Isa deebi'ee kunooti lixiin koo asitti naa bukkaa'ee jira. Har'a nyaata ajaa'ibaa tokkoon hojjechuu eega. Kanaafuu sirriitti na hordofaa hanga salphaatti, amma duwwaadha, homaa tokko keessa hin jiru. Kanaaf hanga isa dhumaatti na hordofaa isiniin jedha. Hordoftoota kiyya, like, share gochuudhaan na jajjabeessaa, maatii kootaan ta'aa isiniin jedha. Baay'ee isin jaaladha, baay'ee isin kabaja. Har'a Arabaaf egaa ciree hojjechuudha, wajjin haa nyaannu ciree ajaa'ibaati. Kunuuti amma bakka nan ga'ee jira. Kunuuti tolchaan jira. Ixaan kun amma meeqa ta'aa jettanii yaaddume? Akkanatti hojjetama. Gartanii? Booddee isaa immoo bakka inni gahu isinittiin agarsiisaa jechuudha. Ammaan bakka nan ga'een jira. Tursiin keessan anuma wajjin hanga isa xumura. Agartanii? Saanii san tokko xumureen jira. Akkamitti tolchitee jechuun keessa hin oolu. Kan tokko bukeessame yaa'ulli xumureen jira. Akkasitti fixeen jira jechuudha. Agartanii, akkasitti xumuradheen jira. Ammallee wanta hafeetu jira. Akkana bichaa miti. Wanta baay'eetu itti dabalama. Wanta itti dabalamu sanillee immoo qopheeffadhee jira. Tursiin keessan na wajjin haa ta'u siniin jedha. Akkanatti hojjettanii siniin jechuu barbaadeteeni. Maqaa isaa immoo maalii jechuun keessa hin oolu, maqaa isaa amma isinitti himu. Egaa xumura isaa irratti isinitti himaa jechuudha. Akkasii warreen maatii koo hin taane maatii koo ta'uudhaan like, share, subscribe godhuudhaan na jajjabeessaa isiniin jechuu jaaladha. Baay'ee tokko naaf galatooma. Turtiin keessan na wajjin haa ta'u hanga isa xumura. Egaa ammas wanti isitti dabalu jira jechuudha. Isa keessa kuni tamiraa, kuni beekan maqaa isaa guddaadhu isaanii samaa jedhu isaanii hin beekan. Amma isa san itti dabalee immoo maal akkan godhu tursiin keessan na wajjin haa ta'u isiniin jedha. Akkasii isiniin jechuu barbaada. Amma kanatu hafee wanti isatti dabalamu jechuudha. Kana yoon itti dabale booda ammoo yitu akkam akka inni jiru isiniin agarsiisa jechuudha. Ni baay'ate miti, amala isaanii kanatti dabarfadheen jira. Maaliifuyyuu amma wanti isaanii kanatti dabarfadheef ni baay'ate, immoo baay'atu argitani. Baay'ee tokko baay'eedha. Kan immoo duwwaa wanti qopheeffadhee itti godhu jira jechuudha booddee. Kanaafuu isa dhuma isaa ni agartu jedhee yaada. Baay'ee tokko namatti tola jechuuma wayyaa miti, akkamitti tolfame. Amma kana hunda asitti guutamee jira. Xumura isaa immoo maal akka ta'e turtiin keessan na wajjin haa ta'u. Hayyee, akkanatti xumureen jira. Amma bareesseen jira jechuudha. Lala, kun amma dhiyeessuuf hin deema. Akkanatti hojjetama, hundaatti godhee jira. Isa kanas maal akka ta'e beektu, xaarmusii kun zayituunidha. Isa isaanii amma bareedaa isaa ta'ee jiraame. Baay'ee tokko nyaata filatamaadha. Baay'ee tokko namatti tola jedhee yaada. Akkasii kan immoo jaarsa dullacha wayii jira. Isaafan keessaa jechuudha, maankaan nyaata inni akkanatti. Kana inni maankaan nyaata. Kan ammoo akkanumatti hin geessa ijoollee kootiif. Akkasii warreen nyaata kana maqaa isaa beektanii, maqaa isaa hin Arabiidhaan fuus fuus wala eesh fuus jedhama. Akkasiniin jechuu barbaada. Kunuuti akkasittiin hojjedhee baay'ee tokkon ture, garuu baay'ee tokko na tursiise. Zayitunii kana kana baay'ee murteedha, baay'ee shaggaadha. Inni nyaata keessatti filatamaadha. Maybe isa kanan beeku maal akka ta'e iyyuu akkanumaan nan hojjedhanii jechuudha. Garuu ni gogaa, baay'ee tokko shaggaadha innis. Akkasigaa hordoftoota kiyyaa, guyyaa gaarii qabaadhaa, ciree gaarii qabaadhaa. Ciree wajjin naannee jirraa irraa jedhee yaada. Kanaafuyyuu ciree baay'ee bareedduu ishiitii kuni akkasitti naaf nyaadhaa. Kubaa kiyya nyaadhu jechuun bara. Isin yaadetanii ganamaan ciree wajjin qopheessinaa kottaa isiniin jedhee si waamuun koote, isin yaadetanii kubaa kiyya akkan hin qopheessinee fi akkas isiniin jedha. Baay'ee isin jaaladha. Baay'ee isin kabaja. Naaf galatoomaa isiniin jedha. Warreen maatii koo hin taane immoo maatii koo ta'uun like, share, subscribe gochuudhaan na jajjabeessaa isiniin jedha. Waan hojjechuu qabus immoo koomentii jalatti naaf barreessaa isiniin jedha. Galatoomaa, guyyaa gaarii qabaadhaa. Hundi keessanuu viidiyoo kana like naaf godhaa malee hin darbinaadha. Inni biraa immoo dagadhee jira. Isa biraa immoo deebi'ee walitti deebina. Guyyaa gaarii qabaadhaa. Amma tureen jira. Naannoo 2 daddafeetan cireetti geessa, baay'ee tokkon ture. Oduu koo qabee yookaan bilbila qabachaa yoo hojjetan ni beektu mitiiree akka waa balleessan. Akkasii amma immoo ganama waan ta'eef daddafee ciree kanatti geessuun qabaa isiniin jedha. Galatoomaa, baay'ee isin jaaladha, baay'ee isin kabajaa. Hundi keessanuu maatii koo kan taatanis, maatii koo kan hin taanes akka maatii koo taatan abdiin qaba. Akka dhuftanii na jajjabeessitan abdii koodha. Kanaafuyyuu guyyaan guyyaa eebbifame isiniif haa ta'u, nagaan naaf oolaa.